Waan waliin kennu ana gammachumaan saateef waan kan hunda asirra hojii dhufuutu ammaaf gara obboleessa biyya sheeka keenya Sheekh Jamaalaa Diitiin isin dabarsa. Eessaa kaane waan jiru Usaabo, eessaa kaane waan jiru, eessa geenye waan jiru, fuulduraaf hoo isa deemu jirra waan jiru sagantaa isaa qopheeffatee dhiyaataani isaa wajjin turtii gaarii ni dhageeffanna. Umurii gurraa fudhanna. Qaama qalbii qabanna. Diina irra inshallah diina isin geenye kana waliin utubnee wal bira dhaabbanna. Hawwaniif shamarran waliin bira dhaabbannaani. Diin Islaam kan jabeessina. Yaa Waaqayyo, gammachuu rabbi waliin nu haa dhaabu. Amma obboleessa kiyya Sheekh Jamaal Ammaatu afeera. Ani amiira akka waliigalaa jaanii waan afeeran, amiirri immoo muhaadaraa tanaa Sheekh Jamaal Hajiitu geerra. Amiirri muhaadaraa tanaa dhufee haa isin irra salaammatee eessaa eegallee isaa isinii hima, walumaa turtii gaariin isinii jaa. Takbiir! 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 Amma isaa isin dabarsee isin isaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Baga Rabbiin nagaan isin fidee, baga guyyaa eegee ulamaa'idhaa eebbifamtoota Sheekh Muusaa Su'aalaa irratti hirmaattaniin isin ijaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kanatti aansuudhaan obboleessi keenya kan akkaan jaalannu, sheekni keenya, amiirri maaddaa guyyaa kamisaa torban keessa barattu, Sheekh Muhammad Sheekh Yusuf Sheekh Muhammad Arrooyleedhaa haasaa gaarii nu godhanii, du'aa'ii bareedduu nu godhanii, Rabbi nu haa qeebalu. Kanatti aansuudhaan nuti sarara haasaa bareedaa qabnu, kitaabni har'aan tana tarree asirra gale kun wayii himaa jechuudha. Sagantaan keenya sagantaa bal'oo waan taateef yeroo gabaabduu wal gallakkisuu waan yaaluuf haasaa dheeraa hin qabu. Asumaan gama haawwanii yookiin gama shamarranii waliin kadhadhoo warra duubarra dhaabbachuu jira. Kursiin duraa kun kan banaadhaa yoo inni jiraattee wal gadsiisaa wal gaddeessisaa isin jechaa, seenaa guyyaa har'aan tanaa walitti qabannee fi isin ibsuu barbaada. Kunoo jalqabnis akkana jedha. Nuti ilmaan sheeka keenyaa Sheekh Muusaa Su'aalaatii egaa harka isaa irra guddannee booda namni akka carraa ta'ee deemnee galnee xiqqoo qabnu xiqqoo baranne nama barsiisaa bultiidhaaf jaarrannee sheeka biraa yaane jechuudha. Eegas duuba sheenaa fi eegeen gama boodaa akkuma jaanitti laata silaa yeroo gaafa duraa san immoo as deebitee sheeka keenya kana bira deebinee eegalaa celloo barree ilmi irraa amma arranne nu jechuudha jiruu carraan tokko nu baname jechuudha. Sababa sheekni keenya kitaaba Sagiirul Hajmi Aziimun Nab'i, kitaaba zaataayyoo xiqqaadha kan wanni inni of keessa qabu guddaadha. Gaayatul Kashfi wal Bayaan kaayee maaddaan guyyaa kamisaa nu hundeeffamte. Akkaataa itti hundeeffamte, guyyaa kitaabni san dhufe booda torbee isatti aanu ani haajaa takkaa fi obboleessa kiyya saahiba kiyya kan akkaan jaaladhu Sheekh Muhammad kana bilbile guyyaa kamisa. Eessa jirta jennaan, mannaaraadhaan jira naan jedhe. Eessa deemta jennaan, baabbilettiin deemaa jee jalqaba siidhaatiin isinii fuudhaa deema. Maal jennaan, kitaaba Sheekh Hasaniin guyyaa 2 keessatti akkaan gabbuusuuf sheeka dubbisee, innis baabbilee si as dhufa jedhee jedhe. Duuba ati silaa kitaaba sheekni kaaya kophaa irraa karaa kan hin eegin jedhan. Ni deemtaa naan jedhee akkasin na eege. Yeroodhaan anis kitaaba fudhadhee wajjin aan eegnu, obboleessa keenya kan nurra guddaa kan jaalannu Sheekh Hamzaa isaatumas magaalaa Baabbilee silaa deemu kana. Hashaabarri kan uumama qilleensa jiraa kan wal qabatanii hin jedhe kunoo kitaaba kana sheekarraa kan ol'aanaa jedheen jechuudha. Anis isinii wajjin deema mana yaalinaadhaa jennaan duuba ati kitaaba kana eegallee jechuudha. Jalqabni siidhaa sheeninis baabbilee dhufee galgala achi bullee qaraamee kan kun ani mul'atee ture. Allahu Akbar. Yeroo isiniin yeroo har'aatti amata 4 jechuun waggaa 4 jechuudha. Akkasitti duuba guyyaa lammaffaadhaa Sheekh Yaasiinitti illee Sheekh Yaasiin Muhammad Abdurrahmaan inni achi nu dhiyaatee habaabbilee achumaa waliin nama tokko duraan barannaa boodarra wal mari'annee warra fagoodha jirus waan jennuuf zuurii irra dhaabnee jechuudha. Deebi'ee sheekni keenya ammas minahaal asrii guyyaa arbaadhaan nu eegalchiisee akkana jechuun qaraatiin baabbilee ta guyyaa lamaa guyyaa tokko guyyaa lama jaamtii jechuu qabna duuba. Allahu Akbar. Kitaaba nuti yeroo kana keessa qaraatiin Muslim, Bukhari, akkasuma ammaas Abu Daawud, Tirmizii, Nasa'ii, Ibn Maajaa irraa xumurree akkasuma ammaas Muwaxxaa qaraanee kanatti aansuudhaan Daaraqutnii akkasumatti immaas ijaazaa arraa irratti kan argamu Beeyhaqiidhaa fi Musnada Imaamu Ahmad kitaaba kudhaniitiitu arraa tana ijaazaanii fi shahaadaan asi kennamuudhaa jirti. Allahu Akbar. Kitaabni ammaan kan isin agartan kuni maqaan isaa akkana jedha. فتح الله سبحانه وتعالى بسند الشيخ موسى سؤالا. Kitaaba kana keessatti sheekni ani abalurraa hin qalee abaluu abalurraa qaree jeeti ka Bukaarii galchee sunana afranis akkasii abboottii galchee seeyyainitti galchee ka ijaazaan qabuu fi ka qiraadhaan qabu ittuu nu qopheessee guyyaan nuti dhaloota lammaffaadhaati jennee lakkaawwannu guyyaa kanaa achi numaa'uu hin jiru dhaloota lammaffaadhaatii miti kun kaniisa lafa gabuunee har'a kan sanii ol barreetti nu alla duubanuti. Allahu Akbar. Kitaaba kana keessatti ulamaa'onni keenya wanni beekamaniin kitaabaan beekaman. Akkuma waraanni dhukaasaan beekamu dhukaasni ulamaa'iidhaa kitaaba. Kitaaba kana keessatti seenaa sheeka keenyaa ta'a miidiyaa garaagaraa irratti isinillee agartanii jirtan irraa waraabne san afaan Arabiidhaatti illee deebisee akka namni afaan Oromoodhaa hin dubbannellee namoonni muslimaa hundillee ka seenaa sheekaa baruu barbaadan akka irraa hubataniif jecha kitaaba kana keessatti seenaa afaan Arabiidhaatti illee deebifnee saniif jecha wanni inni jechuu barbaadu eebbifamtoonni guyyaa har'aa sadarkaa sadii jiran warra matnoota ilaa tafsiira sheekarra qara'an Allahu Akbar. Akkasuma ammas warra qiraadhaa kitaaba sunanaa dura jala ta'anii dhaggeeffatanii sahihainiidhaas musnadaas isaanirraa fudhatan. Allahu Akbar. Namoota biraan nu keessa jiran warra ijaazaadhaan dhufanii sheekarraa kitaaba kana dhaggeeffatanii sanada tokko tokkoon kitaaba kana hundaa'u dhaggeeffatanii ajaztu lakum jedhanii sheekii akkuma gartee warra ulamaa'iin ijaazaa godhu sanitti ijaazaa godhanii jira. Seenaa sheekaa waa xiqqoo afaan Arabiidhaatiin waan asirratti qopheeffamee. ومن هنا كان شيخنا الجليل وعالمنا النبيل الشيخ موسى سؤالا اعتنى بالإسناد والإجازة حتى يورث العلم، وهذه إجازته. ونقدم قبل ذلك شيئا من سيرته. التعريف بالموجز، التعريف بالمجيز، اسمه وكنيته هو العلامة صاحب الحكمة المفتي سماحة الشيخ موسى حسن عبدي الجامع المعروف بالشيخ موسى سؤالا، سمي به لكثرة سؤاله عن مسائل العلم للعلماء وطلبة العلم. ولادته، ولد الشيخ حفظه الله تعالى تقريبا عام 1491. Baladuhu wa qabiilatuhu wa huwa nooriyyun jaarsiyyun huumiyyun qabiilatan hum min abnaa'i dagaa qalloo bareentoo Oromoo wulida bisharqi muhaafazati Jaarsoo nawaahii Ahmad Imaam qaryatu Taraaraa تعلمه للقرآن والفقه وتعلم القرآن الكريم وهو صغير على الشيخ زكريا بن موسى في قرية ترارا وتعلم على علماء قريته كالشيخ حاج محمد التراري والشيخ عثمان بن يوسف التراري متون الفقه الشافعي من مختصر الصغير إلى كتاب المنهاج. كل ذلك وهو في بيت أمه وأبيه، وكان يخدم أمه بأي خدمة وتبذل له بالعلم والنجاة. ثم ماتت أمه ورحل بعد ذلك للعلم إلى مدائن وقرى في شرق هرر، منها قرصة جارسو شرق أحمد إمام عند الشيخ عثمان ولي الخطيب، وختم ما بقي له من كتاب منها الطالبين. وتعلم عنده مطولات الفقه الشافعي كالمحل والتوشيح وفتح الوهاب في 4 سنوات و8 أشهر، وكان بارزا في الفقه الشافعي. ثم ما زال يدور على العلماء الكثير متفقها ومتحدثا عنهم. ثم انتقل إلى سبيتشا قرية نورية قرب هرر عند الشيخ آدم تكا، وقرأ عليه سنن أبي داود وغيره، وقرأ عند الشيخ أحمد يونس قبل ذلك في هرة النبت أقول والفقه كالزبد، وقرأ أيضا من آدم الشيخ آدم بالا، وقرأ عند الشيخ عمر نون فتح الوهاب. ثم انتقل إلى قرية ترمبوتا عند الشيخ عيسى وراجع عليه الصرف والنحو، وكان قد تعلم على العلماء تركنا كثيرا منها لضيق الوقت. وكان الشيخ حفظه الله تعالى تعلم على الشيخ محمد أمين الخرو صاحب هداية الروح والريحان كتب الفقه الشافعي. وكان الشيخ حفظه الله تعالى على العقيدة السمينة بفضل الله ثم بفضل جهود الشيخ عبد الله تبو الفارسي الذي استفاد منه علماؤنا قديما حتى من لم يدرس عنده رحمه الله تعالى. ونال الشيخ إجازة التدريس من كثير من العلماء. وكان الشيخ موسى سؤالا ينكب على كتب العقائد الإسلامية السليمة ككتب شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم الجوزية والشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب ورسائل الإمام ابن باز والشيخ عثيمين والشيخ صالح الفوزان وغيرهم من علماء العصر حتى عرف بشيخ عقيدة. ثم جلس للتدريس في قريته ومسقط رأسه ترارا، ثم منها إلى قرصة، ثم في بادية جرسوم، ثم في أوكا محافظة الجنعسل، ونال من علمه طلاب لا يحصون. محنته beekaatiin gabaabsuudhaan qabatee bal'ina siidhaatiin wanni kitaaba isaa harkatti arguutu argeessani. ابتلي الشيخ رحمه الله تعالى كغيره من العلماء في زمن هيل سلاسي حتى اضطر في زمن خروج الشيوعية في اثيوبيا الى الصومال، وبعد ذلك وبعد 3 سنوات رجع الى بلده اثيوبيا، واستمر الامتحان به بعد سقوط منجستو هيل مريم، وسجن في زمن وياني خمس مرات، وكان أكثرها سجنه فيها يوم. وقد نقلت الصوفية المعادية له إلى حكومة وياني أنه مع جواد الشيخ الحرمي جارة أبا غدا قائد جبهة تحرير أورومو، وحبسوه وكانوا يجلدونه كل ليلة حتى كسروا أنيابه وألحقوا أذى ببدنه ما قاموا به عليه، وعزموا على إعدامه. ولما أرادوا إخراجه إلى مقتله أعمى الله تعالى أبصارهم وخرج من بينهم كما خرج نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم من بين فتيان قريش، ونجاه الله كما نجى محمد صلى الله عليه وسلم، ودخل حفرة يعوى صغيرة يقال لها باللغة الأرومية وهو الكيسة، واختفى به طول النهار إلى الليل. Kitaabni yoo lubbuun namaa hin jirtu, yoo kitaabni yoo isin gahuu baates, maxxansaa duraatiin maxxansaa lammaffaadhaan nama bira gahuudhaa ta'a. Seenaan isaa dheertuudha, asumattiin gabaabsuu ta'a. Baga guyyaa kanaan isin ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Lubbuun dhaabuu jettu amma akka talee waan hin fakkaanne seenaa walitti qabuu kana kanatti aansuudhaan gabaasa har'a warri shaahadaa ta'uu qabdu kun harka qullaan dhufnee fudhannu jedhan dhageessanii, harka qullaa fudhannee dhufnee fudhannu, sheekni keenya haafee dubbisu miilaan lafa deemee madiinaa namaa kireeffatee sababa sanii qara'aan turre seenaan siidaa Madiinaa warri Riyaad bitanillee qaraxa siidaa kafaluudhaaf qofa qabannee dhufne. Allahu Akbar. Mee gabaasa obboleeyyan keenya warri wajjin hin barannu kan iddoo garagaraa waan isaan wal qabatan gabaasa gabaabaa itti aanaa sagantaa kanaa kannaa wajjin hin turan Sheekh Yaasiin Muhammadiitiin isin dhiyeessaa, isaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، sagalee sheekh Sheekh Jamaal Haji kitaaba qabu sagalee boohaan dhageessisaa turtan. Afaan Arabaatiin oofu jira malee وما أدراك maafi waan kitaaba kana keessa jira. Silaa afaan Oromiffaatti isinii hiikamee hoggaasan beeytan. Duuba hawaasa Islaamaa, arra guyyaan arraa guyyaa gammachuu, guyyaa firii waan waggaa 4 itti laffaane muran. Hawaasni keenya kan sadarkaa garagaraa aanoota garagaraatiin jiru sagantaa eebbaa tanaaf qophii ajaa'ibaa, hawaasa keenya kan hawaasa ulamaa jaalatu, hawaasa ulamaa kabaju, hawaasa waan ifii nyaatu dura dabarsee ulamaadha miilla yookaan kophee bitu, hawaasa akkasii qabna Harargeen. Alhamdulillah. Meerra deebi'a. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Dhabama boolii haasoo illee waliin booreessitu arra. Arra ulamaa'onni keenya warri eebbifamtoota guyyaa arraa kuni waa hedduu carraaqan. Carraaqa isaan carraaqan san isinii himnaa, gabaasa gabaabaa. Maaliif sagantaan tuni wanni qophooyteef, akkuma sheekni keenya Sheekh Jamaal Haaji umurii Rabbi haa dheeressu haasani, ijoolleen teenya ta magaalaa Riyaad jirtu, Saudi Arabiyaa, makiinaa takka sheekaa bitanii, makiinaan san dhuftee Itoophiyaa qaraxa 3 miliyoona gaafatan. Miliyoonni 3 kun hedduu ulfaata, namuu yaachisa. Baranaa kuma rakkoonis jirti, namuu yaada. Hoggaa kana ulamaan namoonni ijoo ta'an akka Sheekh Jamaal Haajii, Sheekh Muhammad Arrooyyee fa'aa, akkasuma arra nu keessatti argamanii Sheekh Jamaal Aliyyii fa'aan walii gatteenyee makiinaan sheekaa 3 miliyoona hawaasa keenyaaf firii qurquraati. Makiinaan sheekaa qaraxa 3 miliyoona taa'uu qabdu jaamtee magaalaa Baabbilee keessatti sagantaan tun lafa kaayan. Magaalaa Baabbilee hojjetaati. Magaalaa ajaa'ibaati. Biyya gaara qabdu, biyya arbaati. Ulamaa bilaa kana amata 4 mana danda'anii waa kaayan. Achirraa kan ka'amee Baabbilee hangafa Afran Qallootii isumarraa inni dura eegalaa. Magaalaan Baabbilee deeggarsa makiinaa Sheekh Muusaa Sumaalaatiin birrii Itoophiyaa 1,100,000 gumaachite. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dhiifama wajjin huccuulee. Warri eebbifamtoota kana qiyaasa isaaniitiin godhamte. Foormiidhaa fi bareedinaaf isin kannallee isni isin godhamu. Warri kan bitan kan nama biraatii kan bitanis Rabbiin isin gaafata. Sadarkaa yoo inni namaa warra eebbifamu kana waliin gahin huccuu kiyya eessa eessa jedhanii maqaalee kunnee bada Rabbiin isin gaafata, isin godhe namni warra eebbifamu deebisa. Allahu Akbar. Dhaamsa Sheekh Jamaal dhageessanii, huccuun tun warra eebbifamtootaa qofa, maallaqa kafalanii isaan qofaa dalagatte. Hawaasni keenya namni biraa eegaa asii gahe waan feetan irraa fudhattan malee amma warrummaan imaamata diimaa qabu haa fudhatu. Akkanatti baabbilee 1,100,000. Allahu Akbar. Duuba baabbilee qofa, baabbilee qofa. Ana Kursum, Allahu Akbar. Darasoota Sheekh Muusaa Su'aalaa qofa qarshii naannoo guyyaa jedhu bishaan ni dhaabata. Deebisaa. Darasoota Sheekh Muusaa Su'aalaa qarshii 600,000. Allahu Akbar. Salafa isin yaasaa hin jiru. Cash waan akkaawuntii irra jira. Allahu Akbar. Akkasuma magaalaan aanaa Gursum maaddaa haraashii hawwan saffii duraarra taa'u kana qarshii 650,000. Akkasuma dhimma Islaamaa aanaa Gursum 1,332,900. Allahu Akbar. Gursum, Allahu Akbar. Waliigala 2,582,900 aanaa Gursum sadarkaa tokkoffaarra jira. Allahu Akbar. وما أدراك ما غرسوم بلاد الشيخ موسى تابع. الله أكبر. Kanatti aansuun wayi Gursum qofa Jaarsoo warada aanaa Jaarsoo. Allahu Akbar. Hangafa ilma Sheekh Muusaa Su'aalaa Sheekh Nuureefaa jira. Sheekh Muhammad Usmaan faa jira. Sheekh Ishaadii fi Sheekh Adamaan Leemaa isaanii jira. Laata gabaasni aanaa Jaarsoo maal fakkaata? Aanaan Jaarsoo qarshii Itoophiyaa 1,720,000. Keessaawwan majliisa Sheekh Nuuree 400,000. Taraadha biyya Sheekh Musaa itti dhalate ha isaa qabe ni haraara. Allahu Akbar. Akkasuma wahi Jaarsoo qofa Cinassan, aanaa Cinassan. Aanaan Cinassan qarshii 200,000. Allahu Akbar. Kana qofa magaalaa Harar ganda Mishii birrii 435,000. Allahu Akbar. Sheekh Muhammad Arrooyne darasoota isaa qarshii 15,000, waliin birrii 450,000. Magaalaa Harar guutuu fi ganda Mishii Harar kaasilaa haati keenya isiidha hewasaa birraa nu haa qabu. Amiin. Yoom kana qofa aanaa Fadis, aanaa Fadis, aanaa Bokkoo 105,000. Allahu Akbar. Yoom kana qofa dhiira taarikaatii jira. Markaza onlaayinii warra sanii immoo Hablullaahil Matiin kan Ustaaz Bayaan Muktaar ka ganama kana qaarii Quraanaan nu bane saniin durfamu birrii 1,010,000. Takbiir. Waliigala maallaqni cash 7,167,900. Waan qabnu tuqaa waliiti. Nuti homaalee waliiti. Waan qabnu tuqaa waliiti. Isin harkaa haayoo Rabbi rizqii tabiyyaa oliiti. Isin harkaa haayoo Rabbi rizqii tabiyyaa oliiti. Rizqii biyyaa olii isin harkaa. Ta isin yaachisu Rabbi isinirraa haa qabu. Ta isin yaachiftu isinirraa haa qabu. Fanne kan bira kunne sheeka keenya Sheekh Jamaal Haajii kuni baatii takkaa fi guyyaa 7 hirriiba hin rafne. Aboo Rabbi Rabbi haa dheeressu yaa Rabbi haa dheeressu. Namni waa dalage booda nama Rabbi waliin haa deemu. Aanaa Soofiiti. Maal jedha? Ee Allahu Akbar! Aanaa Soofii irraa aanaa Fadis bakkaan jeesan Fadis 500,000 aanaa Soofii markaza Sheekh Muhammadii fi ta'arraa ulamaa teenya Rabbi umrii nu haa dheeressu. Ulamaa teenya umrii nu haa dheeressu. Aamiin. Haya haya. Abshir. Kanaafuu egaa akka jaale gabrittiidhaan gaala machiisee jaale. Ni dhageessanii? Gaalli hogguu duraa malee halkan dukkanaa gaalli mul'atu hogguu kana jiini ol bahe. Hogguu jiini ol bahe gaala gurguddaa dheeduu argadhe. Hogguu argadhe ji'a kana kana laaltee ah yaa ji'a kana maaloo maal sii ta'a jette. Akkaan ol si haa fuudhu hin jenne Rabbi duraanuu kunoo si ol fuudhe. Si haa bareechu kaan hin jenne Rabbi nuura kana si godhe. Maal maal siin ja'a jette jedha. Hoggaa kana wanni inni siin ja'u si ol fuudhee Rabbi si gadi hin deebisinii. Allahu Akbar. Haya. Ulamaa'ota keenya gaa eebbifamtoota irraatiif ulamaa'ota keenya du'aa'iin goonuu isin ol fuudhe isin gadi deebisinii. Harargeen yaa Rabbi isin ol haa fuudhu. Qabeenyaan isin haa badhaasu. Wallaahi mataa nu wareersine namuu kanuma walitti deeme. Haajaa akkana tolte hin agarre. Sheekha keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa ka isaanii achi akkana wali qaban umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Ulamaawota keenya hundaa Sheekh Abubakar, Sheekh Muhammad Asaboo, Sheekh Aliyyi Fal'aanaa kamiilee kam dhiisaa hunda umrii Rabbi nu haa dheeressu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Eegaa sagantaan gabaasaa kana fakkaatti maallayni makiinaa sheekaatiin bittan isin hunda Rabbi isinitti haa bitu. Mana makiinaa hin qabne isinirraa haa bitu. Nama jala Rabbi harka isin hin qabachiisin. Aboo moomuma jala warra qabatu Rabbi isin haa godhu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Kanatti aansuudhaan nashiidaa Ustaaz Maashaa Allah kanaan isinii dhiyeessaa falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Ustaaz Maashaa Allah abbaa ulee haa dhiyaatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkana hiraariin jiru hiraarri bilchoo maashaallah dhufe. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamtaa nama deebisee hin agarre maali jirti jirtu? Allahu Akbar. Harri hayyoota kun mee ililchaa kan mee qalbiin ni beektanii mee ililchaanii? Wainuma bareeda wallahi bokaa wajjin murteessanii wainuma bareeda wallahi isin eegalee abbaa tanaa jechuu barbaadeeti asumaanuu warri istiidiyoodhaa akka itti hubattan nashidaa haaraa Leencaa sheekiin Dhibeetti gurguree nuti wallaala toohida biyya barsiise balleessee bidhaa baatila yaa gurraacha koo Sheekh Musaa yaa bashaasha koo obbolaa. Kan deemus ta'us mul'atu barsiisaa aqiidaa sirrii dubbatus dubbiidhaa tola. Umrii isaa naaf dheeressime Rabbi Sheekh Muusaa Su'aalaa. Leenca shirkii diigee hurgufee guutuu wallaalaa. Toohiida biyya barsiise balleessee bid'aa. Dura guyyaa furqaan eegalamu. Sankee baalee jaalaan qabdii ajajaa malee hakiimu. Sankee baalee jaalaan qabdii ajajaa malee hakiimu. Sadarkaadhaaf iddoo kenne warra beekumsaan ofiimu. Silaa dachiidhaa fi samii abad waa dingitu yoomu. Ilmi Rabbi kana qalbii ulamaa ibsa Rabbii. Ilmi Rabbi kana qalbii ulamaa ibsa Rabbii. Bahara guddaa ilmiidha. Abbaa aaliman hedduudha. Hoggansaanis bakka bu'aa. Gamtaa ulamaa argeedha. Sheekh Musaa Sanabdiiti maqaan isaa Khammaatiidha. Sheekh Musaa Su'aalaa jedhan maqaan isaa Khamboonsaadha. Hiriyoota gaggaarsaa 25 Aqiidaa keenya seenaadhaan kana hunda olaanawee faayamee Sheekh ilmiidhaan. Kana hunda olaanawee faayamee Sheekh ilmiidhaan danda'ee sadarkaa siidhaa. Yaa goota hayyuu gameessa beekaa guddaa akka gaaraa barsiisaa caalimuun keenya daandii nuuf baasuun sararaa. Yaa sheekhaa hayyuu gameessa ilmi Leenca shirkii diigee hurgufee guutuu wallaalaa. Toohiida biyya barsiise balleessee bid'aa baaxilaa. Yaa gurraacha Sheekh Musaa yaa bashaasha obbollaa. Kan deemus ta'us mul'atu.